nagaadhayi annagaa kootii galata waaqayyoo baga nagaa fayyaa taatanii isiniin jecha hordoftoota kiyyaa egaa har'asii wantoota hedduu nagaddisiise waan baay'ee nagaddisiise jechuudha. Egaa akkuma argitan jechuudha obboleettii keenya kana namni hin beekne hin jiru. Yeroo baay'ee TikTok irratti beekamtuudha jechuudha. Akkasumas immoo TikTok irratti wanti ishiin hojjettu waa'ee amantii ishiitii keessattuu amantii ishiitiin baay'ee cimtuu jedhamtee nama yaaddamtuudha jechuudha. Garuu immoo yeroo tokko nama amanuu baay'isna akkuma yeroo hunda isiniin jedhu nama amanuun baay'ee ulfaataadha. Garuu ishiin waan jaalallee ishii amantuu fi jaalalleen ishii immoo egaa Rabbi haa beeku hundumaafuu kana jedhanii murteessu waan hin ulfaanne jechuudha. Duuti obboleettii keenya kanarra ga'ee akka hundumti keenya akka irraa barannu kan immoo akka irraa barattanii irraa of eegdan jechuudha. Maal isiniin jechuu barbaade ta'anii yeroo baay'ee jaalallee keessanaa ta'u abbaa manaa haa ta'uti. Abbaan manaa inuma naaf caala jedhanii yaaduun inuma jira. Garuu immoo guutummaatti nama amanuun akka hin barbaachisne obboleettii keenya kanarraa barachuutu nurra jiraata jechuudha. Obboleettiin keenya yeroo dheeraadhaaf biyya Arabaa keessatti kan jireenya ishii dabarsite kan waan hunda nan hojjetadha jettee nama karoora guddaa qabuu fi nama immoo hojjetatteetis karaa biyyaa galteedha jechuudha. Yeroo baay'ee hin buusii yeroo argitan TikTok irratti baay'ee jechuudha boo'uudhaan in hojjetti jechuudha. TikTokii masmuurii garagaraatiin faarfannaa garagaraatiin jechuudha. Egaa haa ta'uti garuu immoo karaa biyyaa erga galteen booddee osoo maatii ishii bira hin ga'iini kun ishii mudachuu yookaan immoo lubbuun darbuun ishee baay'ee nama gaddisiisa. Maatiin ishii hawwiidhaan eegaa jiru. Nuu dhufti intalli keenya jedhanii ishii eegaa jiru. Garuu immoo egaa akka namoonni baay'een haasa'anitti harka jaalallee ishiitiin akka lubbuun ishii darbe yookaan immoo akka ajjeefamteedha jechuudha kan haasa'anii. San ta'ee kana isin jechuudha hundi keenya of eeggannoo guddaa gochuu qabna. Gaafa biyyaa baanu maatiin keenyatu nu gaggeesse yoo ta'e maatumti keenya sun nu deebi'ee nu bakka sanii bakka dura nu geessisanii yookaan immoo eerpoortiidha dhufee isaanumti nu fuudhan malee namoonni biroo namoonni nu hin beekne jireenya keenya keessa seensisne haadhaaf abbaa keenya caalchifanne nu miidhuu hin qabanin jedhanii suruma keessumattuu jechuudha. Yoo nama miidhanillee haatiif abbaan ofii haala kanaan murtoo du'aa namarratti hin murteessan jechuudha. Tarii maallaqni baduu danda'a, maallaqa nyaachuu danda'u, maallaqni baduu dhumuu danda'a jechuudha. Maallaqni immoo nama hin caalu. Maallaqni immoo waa hundaa hin caalu jechuudha. Maallaqni yoo jiraanne fayyaa qabaanne waan hunda yoo hojjetan yoo ofii keenya of jiraachisuu barbaanne hin finna jechuudha. Hojjenne fayyaa yoo qabaanne jechuudha. Nuti nagaa taane lubbuu keenya yoo jiraanne waan hundaa hin finna. Obboleettiin keenyarra faayidaa egaa isin irra caalatti warroonni seera miidiyaa hordoftan hin beektu jedhee tanan yaada. Obboleettii keenya kanarra kan gahee isinirra hin gahina dhugaa dubbachuuf taanaan ani keessa kiyyatti baay'een gadde jechuudha. Baay'een gaddee meeqa keenyatu haadhaaf abbaa keenya amanaa meeqa keenyatu immoo haadhaaf abbaa keenya dhiisee urfatti akka obboleettii keenya kana nama ormaa amantee egaa haala kanaan rakkoo guddaan kan irra gahe jechuudha. Haa ta'uti garuu ani waan jedhan kana dhugaas ta'ee dhugaas haa ta'uu baatu of eeggannoo guddaa godhadhaa. Nama hin amanina. Namni kamiyyuu fira kiyya jettanitti dhiyaatina. Akkasumas immoo
garaa laafuun gonkumaa nama hin barbaachisu jechuudha. Garaa laafanii yookaan immoo abbaa manaa naa ta'a gara fuulduraatti jedhanii namni amanan namni abdatan yookaan immootu namuma jaalatan namuma nammiidhu jedhanii yaadantu nama miidhaa waan ta'eef of gatuun baay'ee barbaachisaa miti isiniin jechuu barbaada. Ani garuu dhugaanatti fakkaachuu dide jechuudha. Waan dhugaanatti fakkaachuu dideedha. Maaliif jennaan dhugaa baay'een beeka baay'ee itti dhiyaadhetu ishiin dubbisu malee mucayyoo tana hundi keenya kanuma beeknu jechuu TikTok irratti. Haa ta'utii garuu immoo sanis ta'e kana kan itti xaarranne hojjetanne nyaachuu fi nuti kan biyya gallu malee osoo xaarii keenya dadhabbii keenya ijaa hin argin irraa boqachuu fi miti jechuudha. Isinii galee dadhabbii keenya ijaan arginii bakka gahuu barbaannu osoo hin gahin xaartee akkuma mana madaamii keessaa baate maatii ishee osoo hin argin maatiin ishiitu reeffa fudhachuun baay'ee ulfaataadha. Baay'ee nama gaddisiisa. Kanarraa of eeggadhaa. Yoo galtanii fi warroonni gaa'ila ijaarrattanii abbaan manaa keessan isin hin gaggeessin maatiin keessan warroonni isin gaggeessan maatii keessanitti osoo deebitanii maatiin keessan achi bakka isin jirtanii dhufee isin fudhatee galee gaariidha. Balaan tokkoyyuu isinirra hin ga'u. Maatiin ofii haguma fe'ellee ta'u lubbuu namaa balleessuudhaaf akkanatti wanni jedhanii kanaafuu of eeggannoo guddaa gochuutu nurra jiraata jechuudha. Maaliif yoo kan hojjenne ijaan arguu barbaanne jechuudha. Akkasumas immoo gaafa achi jirru maallaqa keenya namarratti erguu dhiisuudha jechuudha. Walumaa galatti eenyumaa amannee maallaqa keenyas erguu dhiisuu akkasumas immoo jaalallee kiyya jedhanii nama jaalata san caalchifatanii haadhaaf abbaa ofiirra dabarsanii caalchifatanii booddee rakkoo kanarraan nama ga'a jechuudha. Egaa dhibamtee duutee wayiin duutee wannumti haatiif abbaan beekan osoo hin jiraatiin osoo haadhaaf abbaa ishii bira hin gahin gara biraatiin kara biraa deemtee achumaan hafuun ishii baay'ee ulfaataadha. Kanarraa of eeggadhaa isiniin jedha. Gaafii yoo qabaattan koomentii barreessaa. Akkasuma yaada qabdan hundumaa koomentiin kiyya sa'aatii 24 banaadha. Egaa barreessuu yaada keessan naaf qoodu akkasumas immoo waan gaafii isinti ta'e barreessuu hin dagatinaa isiniin jedha.